Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Amiin. Jaallatamtoonni maatii Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaallattan, innis hunduma caalchisee kan isin jaallatu. Ijoolleen kennaa haadha keenya Abaaboo Qulqulleettii Dubroo Maariyaamii, tola ooltonniif jaallattoonni wareegamtootaa, qajeeltotaaf qulqulloota hundumaa biyya alaaf keessaa fageenyaaf dhiheenya irras teessanii sagalee Waaqayyoo kana kan hordoftan hundumti keessan nageenyaa fi jaalala qoricha fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin nagaa nuun jetti. Qulqulleettiin manni kiristaanaa akkam jirtu? Akkam yeroo kana geessanii? Akkam yoona eegdanii? Arjummaa isaatiin nu eegee akka cubbuu keenya otoo nutti hin lakkaa'in irra daddarbaa keenya nuuf dhiisee yoonaan kan nu ga'e kennaa isaa dubbatameen dhumne hundumaaf maqaan Waaqayyoo jabaaf ulfaataa kan ta'e kan galatoome nuuf haa ta'u. Amiin. Abaaboon jireenyaa, fooliin qulqullummaa, fooliin gaarummaa, fooliin garraamummaa qabdu, abaaboon jireenyaa firii dhugaa Iyyasuus Kiristoos deessee nuuf kennite. Giiftii qulqulleettii Dubroo Maariyaamiin gonfoo jireenyaa kan isaaniif taate qulqulloota hunduma wajjin maqaan ishee kan galatoome haa ta'u. Amiin. Kutaa 15ffaa 2 maqaa Waaqa kee bilisa hin waamiin. Kutaa 15ffaa 2 maqaa Waaqa kee bilisa hin waamiin. Egaa kutaawwan darban kanneen akka 14ffaa, 13ffaa, 12ffaa keessatti qo'annaa ajajoota kurnanii tokko tokkoon kan jedhu jalatti ajaja isa tokkoffaa ana malee waaqa biraa hin waaqessinii kan jedhu kutaa 14ffaa isa darbeen xumuruun keenya ni yaadatama. Egaa kutaa 15ffaa isa kana keessatti ajaja isa lammaffaa maqaa waaqa kee bilisa hin waaminii jedhamee seera ba'uu boqonnaa 20 lakkoofsa 7 irratti kan barreeffame kaasne. Icciitii akkamiitu keessa jira? Maqaa waaqa kee bilisa hin waamin jechuun maal jechuudha? Maal waan ta'eefi kan jedhu wal faana ilaallaa. Waaqni abboota keenyaa kan fagaate dhiyeesse. Isa dhiyaates akka nuuf ta'utti ifa baasee akka nu barsiisu jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Amiin. 2 maqaa waaqa kee bilisa hin waamin. Kan Waaqayyo akkasumaan waamu cubbuurraa hin qulqullaa'uti. የእግዚአብሔር የአምላክህን ስም በከንቱ አትጥራ። የእግዚአብሔርን ስም በከንቱ የሚጠራ ከኃጢአት አይነጻምና አይጠራምና ይላል ኦሪት ዘጸአት ምዕራፍ 20 ቁጥር 7 ላይ። ኤጋ ሴራ ከነ ጀለtti ከላሉ መቃ ዋqa kee bilisa hin waamin kan jedhu kana tarmiiwwan yookaan immoo yaadarimeewwan of danda'otaan gurguddoo lama arganna. Inni jalqabaa maqaa waaqaati. Inni lammaffaan immoo bilisa hin waaminidha jechuudha. Maaliif maqaa waaqaa bilisa hin waamin kan jedhamneef? Maqaa akkamii waan ta'eefi? Maqaa hammam kabajamuu qabu waan ta'eefi? Dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e namni addunyaa dhumarratti maqaa namaatiinis yeroo itti kakachuudhaaf saalfatu jira. Maaloo maqaa isaa callistee hin dhahin, maaloo innoo maal nu godhe, maaloo dhiisi maqaa isaa hin dhahin jedhanii namoonni yeroo ija mararteetiin maqaa namootaallee dhahuu dhiisuudhaaf wal kadhatan, wal affeeran ni agarra. Kana hunduma caalaa garuu maqaan Waaqayyoo maqaa akkamiiti? Maaliif bilisa hin waamne kan jedhu kutaa kana keessatti wajjin ilaalla jechuudha. Jalqaba irratti kutaa kana keessatti tarmiin nuti jalqaba laallu waa'ee maqaa Waaqayyooti. Waa'ee maqaa Waaqayyooti. Bilisa hin waaminii kan jedhu kutaa ittaanu keessatti ni ilaalla. Waa'ee maqaa Waaqayyoo. Egaa ajajni lammaffaan kun maqaa Waaqayyoo yookaan maqaa waaqa kee bilisa hin waaminidha. Tarmii tokkoffaa jalatti kan laallu kutaa 15ffaa kana keessatti waa'ee maqaa Waaqayyooti. Maali maquma Waaqayyoo jechuun? Maqaa akkamiiti? Callisee akkuma maqaa namootaadha moo? Callisee akkuma maqaa dhaabbata wayiiti moo? Callisee akkuma maqaa waldaawwan wayiiti moo? Callisee akkuma maqaa wantootaati akkuma barbaanne callisnee itti qoosu waamuu kan dandeenyu moo maqaan Waaqayyoo maqaa akkamiiti jennee kan ilaallu yeroo ta'e egaa maqaan Waaqayyoo Waaqayyo otoo hin ta'in amala Waaqayyoo kan ibsudha.
maqaan waaqayyo ibsu gonka addunyaarra hin jiru. Garuu maqaawwan nuti waaqayyoon waamnu amala isaa kan ibsan, hojii isaa kan ibsan, garraamummaa isaa, humna qabeessummaa isaa, olaantummaa isaa, akkasumas immoo raawwii isaa yeroo kan ibsu, haala inni itti uumama uume kan ibsudha maqaa waaqayyoo kan jennu. Maqaan waaqayyoo amaloota akkamii qabu? Maqaawwan akkamiiti? Lakkoofsa tokko maqaan waaqayyoo qulqulluudha. Maqaan waaqayyoo qulqulluudha. Qulqulluudha. Lakkoofsa tokko maqaan waaqayyoo maqaa qulqulluudha. Maqaan waaqayyoo maqaa akkamiitii gaafii jedhuuf lakkoofsa tokko maqaan waaqayyoo qulqulluudha. Tokko qulqulluudha. Kan adda ba'e, qulqulluu jechuun immoo kan adda ba'e, kan kabajame, kan galateeffame, ol kan qabame jechuudha. qulqulluu jechuun የተመረጠ የተመሰገነ የተከበረ ከፍ ያለ ማለት ነው። ቅዱስ ማለት መቃን waaqayዮ qulqulluu kan adda bahedha, kan kabajamedha, kan galateeffamedha, ol kan qabamedha. Kanaaf wanta adda bahe, wanta kabajame, wanta ol qabame, wanta galateeffame akkamitti waamuun akka nurra jiraatu immoo sammuun keenya ragaadha. Egaa maqaan waaqayyoo akka maqaa biroo utuu hin ta'in simbo qabeessadha. ግርማ ያለው ስም ነው። ሲምቦ ቀቤሳadha. Amantiis kan waames ta'e kan yaadate kan eebbisuudha maqaan waaqayyoo. Akka maqaa biroo miti kaa. Maaltu maqaa biroo irraa adda isa godha? Simboo qabeessadha. Girma ያለው ነው. Amantiin kan waames ta'e kan yaadate ni eebbisa. Tokkos abdii uumamtootaa kan ofirraa qabu qorichadha maqaan waaqayyoo. Maqaa waaqayyoo maaltu maqaa biroo irraa adda baasa? Tokko simboo qabeessadha. Girma ያለው ነው. ሲጠራ ራሱ ስሙ ራሱ ግርማ ያለው ነው. አንድም tokkos amantiin kan waames ta'e kan yaadate kan eebbisuudha. Maqaa sana waamuu qofaan, maqaa sana yaadachuu qofaan, yaadannee badiirraa deebi'uu qofaan ni eebbifamna. Tokkos abdii uumamtootaa kan ofirraa qabu qorichadha. Abdiin uumamtoota hundumaa maqaa waaqayyooti. Inni immoo qorichadha. Kanaaf egaa namni otoo hin dhukkubsatiin qoricha akka hin fudhanne, otuma hin rakkatiin maqaa waaqayyoo waamuu akka hin qabne, namni immoo otoo hin dhukkubsatiin qoricha yoo fudhate dhukkuba biraa akkatti ta'u callisne bilisumatti maqaa waaqayyoo waamuunis dhukkuba akka nutti ta'u ilaalu sanaaf deemna jechuudha. Kanaaf maqaan waaqayyoo qulqulluudha. Egaa abboonni keenya qulqulloonni maqaa waaqayyoo yoo waamaniif yoo barreessanis of eeggannoo guddaadha taasisu. Yeroo waamanillee yeroo barreessanillee of eeggannoo guddaa taasisu. Fakkeenya tokko kitaaba kadhannaa keenya yeroo dubbisne raajii seefa malakootii guyyaa roobitir, kadhannaa seefa malakootii raajii guyyaa roobitirratti barreeffameera. Namni tokko maqaa Sillaasee waan kabajeef halluu yookaan immoo qalama warqeetiin barreessuudhaan kabajaa waan tureef mootummaa waaqaa akka dhaale ni arganne jechuudha. Hammam akka inni kabaja qabu. Kanaaf mee giiftii haati keenya haati waaqayyoo qulqulleetti maaramiin illee waa'ee maqaa waaqayyoo Luqaas 1:49 irratti ragaa nuu baateetti mee waa'ee maqaa waaqayyoo kabaja isaa jabaa kan ta'e inni waan guddaa naaf raawwateera, maqaan isaa qulqulluudha jetteetti jechuudha. Kanaaf maqaan isaa qulqulluudha kan jenne maaramiinis ragaa baateetti Luqaas 1:49 irratti maqaan isaa qulqulluudha. Kanaaf mee faarfataa Daawitis faaruu isaa 119 irratti maqaan isaa kan qulqullaa'eef kan sodaatamedha jedhe. Faaruu 119 irratti maqaan isaa kan qulqullaa'eef kan sodaatamedha. Kanaaf maqaa qulqullaa'aa kana, maqaa sodaatamaa kana, maqaa kabajamaa kana akkuma barbaanne waamuun kan hin eeyyamamne. Abbaan keenya qulqullichi Yohaannis inni wangeela barreesse abbaan mul'ata isaa boqonnaa 4 lakkoofsa 8-10 irratti akkana jechuudhaan waa'ee maqaa waaqayyoo dubbata. Mul'ata 4:8-10 irratti qulqulluu kan turee fi hunda kan bitu jedheetu dubbata jechuudha. Qulqulluudha, hunda kan bitudha. Barris kan isan dursine jechuudha. Kanaaf maqaan waaqayyoo maqaa akkamiiti? Lakkoofsa 1 qulqulluudha jenne, lakkoofsa 2 kan turee fi kabajamaadha. የነበረና የተከበረ ነው. yeroo matee akkuma bishaan yaa'utti akkuma keessummaa tasa dhufuutti maqaa dhufe miti. Kan tureedha, uumama kan uumeedha, kabajamaadha. Egaa kanaaf Daawitis faaruusaa 8:1-9 irratti faaruusaa
faarsaa 8:1-9 irratti maqaan kee dachee hundumarratti baay'ee kan galateeffame. Galanni maqaa kees maqaawwan hundarra ol kan jedhee kan inni faarfate jechuudha. Maqaan kee dachee hundumarratti kan baay'isee galateeffamedha. Dur kan turedha. Galanni maqaa kees maqaawwan hundarra ol kan jedhedha. Jedheetu yeroo inni dubbatu argine jechuudha. Raajichi Isaayyaasis galata maqaasaa yoo ibsu raajichi Isaayyaas galata maqaasaa galata maqaa Waaqayyoo yoo ibsu maqaansaa ajaa'ibaa jedha. Sumuu ድንቅ ነው ነው ያለው። maqaansaa ajaa'iba, gorsaa, waaqa jabaa, abbaa bara bara, hangafa nagaa jedhamee waamamaa jedhe Isaayyaas 9:6 irratti. ስሙ ድንቅ መካር ኃያል የዘላለም አባት የሰላም አለቃ ተብሎ ይጠራል። ስሙ ድንቅ ነው ነው ያለው። ስሙ ድንቅ ነው። ራጂ ደደ መቃንሳ አጃኢበዳ ዳላ መቃንሳ ጎርሳዳ ጀ ዋቀ ጀባዳ ጀ አባ በረበራት አንገፈ ነገኘ ከናፍ መቃ ዋቃ ሐመነ ከበጀሜ ከነ አኩም በርባኔ ዋሙ ሂንደንዴኙ ጀኔ ከንቱ ዱበኑፍ ከናፊዳ ይችላል። kanaaf amma waa'ee maqaa Waaqayyoo waamaa jira, ilaalaa jirra jechuudha. Kan biroo maal jedhe Ermiyaas raajii isaa boqonnaa 10 lakkoofsa 6 irratti Ermiyaas akka kee kan jiru hin jiru, ati olaanaadha, maqaan kees jabaaf olaanaadha jedhe. እንዳንተ ያለ የለም ነው ያለው። እንዳንተ ያለ የለም። አንተ ኃያል ነህ፣ አንተ ልዑል ነህ፣ ስምህም ልዑልና ኃያል ነው ነው ያለው። Lala akka kee kan jiru hin jiru jedhe. Dhugumatti akka Waaqayyoo kan jiru eenyutu jira? Oolmaa waan nu oole qofaaf miti mee aangoma isaatiin amalummaa isaatiin akka Waaqayyoo kan jiru maaltu jira? Uumee kan bitu, uumee kan sooru, hojjetee kan hin daganne, waan uumeef itti gaafatamummaa fudhatee jaalalli hanga du'aatti kan isa geessise dhuguma akka Waaqayyoo kan jiru maaltu jira? Olaanaadha jedheen Ermiyaas inni olaanaadha dhugumatti. Maqaan isaatillee jabaaf olaanaadha jedhe Ermiyaas yeroo dubbatu. Kanaaf lakkoofsa 2 jalatti maqaan Waaqayyoo kan ture kan kabajamedha hin jenne. Lammaffaa Saamu'eel boqonnaa 7 lakkoofsa 26 maqaan kee bara baraaf olaanaa haa ta'u, ስምህ ለዘለዓለም ኃያል ይሁን ልዑል ይሁን ያለው። ከናፊ መቁምቲ isaa olaanaadha, bara baraaf kabajamaadha. Raajiidha, dinqiidha, sodaatamaadha maqumti Waaqayyo. Kanaaf maqaan Waaqayyoo maqaa akkamiiti? Tokko qulqulluudha, lama kan tureef kan kabajamedha. Lakkoofsa 3 jalatti kan laallu maqaan Waaqayyoo ajaa'iboota raajii ta'an dalaga. ajaa'iboota raajii ta'an ድንቅ የሆኑ ተአምራትን የሚያደርግ ነው ስሙ። የሚያደርገው ተአምር ራሱ ሰው እንደሚያደርግ ተአምር አይደለም። ድንቅ የሆነ ተአምር፣ ከሰው አእምሮ በላይ የሆነ ተአምር፣ በሰው አእምሮ መጠን የማይለካ ተአምር፣ የማይመረመር ምስጢሩ የረቀቀ ተአምር ነው የሚያደርገው እግዚአብሔር። እጪቲንሳ ከንፈጋት ራጂን እንደለቁ አጃኢብን እንደለቁ ራጂ ከንተ ሰሙ ነማት ይል ከንተ ሜዱብሱ ደንደኛ ኪታበ ቁልቁሉር ሆጂ ዱከ ቦታ በቆና ሰዲ ለኮፍሰ ጃረ ዱብሳ ሆጂ ዱከ ቦታ በቆና ሰዲ ለኮፍሰ ጃረ ጴጥሮሲፍ ጳውሎስ ከደና ዳፍሳ ሰገልቲ ገረ መነ ቁልቁሉማ የሮ ባህኒ ቱረኒት ነምኒ ናፍኒ ቶኮ ታኤ መነ ክርስቲያና ፉልዱረ ከንከደቱ ቱረ ቀርሺ አከ ኢሳፍ ከነኒፍ ሃርከ ገረ ጴጥሮሲፍ ጳውሎስ ትድሪርሰ ጀላ ሆጂ ዱከ ቦታ ሰዲ ጃረ ዱብሳ የሮ ከነቲ ጳውሎስ fi ጴጥሮስ ቀርሺን ቀበን ቱሬ አከስ ጀቹዳን ዱበታል ሆጂ ዱከ ቦታ ሰዲ ጃረተን በራይ ወርቄ ፊ ቀርሺን ቀብኑ እኛ ወርቅና ብር የለንም ከነን ቀቡ ገሩ ሲፈንከና ያለኝን ግን እሰጣለሁ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢሰ ናዝሬቲቲን ከኢ ደደቢ ኢትንጀደ ጀዳ ሁልቁሉ ጴጥሮስ yeroo kana naafni suni ka'ee diriiree dhaabbate inni sarkasaa qabee kaasnanii jedha. Argitanii maqaa Waaqayyoo warqiif qarshiin qabu kanan qabu garuu siifan kenne maal qaba ture qabeenya hunda caalu Phexros maqaa Waaqayyoo qaba ture. Kanaaf maqaa Iyesuus Kiristoos Naazreetiitiin ka'ee deddeebi'i ittiin jedhe naafni sunis ka'ee deddeebi'e jedha. Dhugumatti dubbachuudhaaf
maqaan isaa qofti waamame nafa kan fayyisu eenyudha kan akka Waaqayyoo. Ilaala. Kanaaf kiristaanonni qarshii yoo dhabanis, warqii yoo dhabanis qabeenya guddaa qabu, maqaa Waaqayyoo jiraataa qabu jedhamee kitaaba qulqulluu keessatti han barreeffame abboonnis kan nu barsiisaniif. Ilaala. በናዝሬቱ በኢየሱስ ክርስቶስ ተነስና ተመላለስ ነው ያለው። እኔ ወርቅ የለኝም፣ እኔ ብር የለኝም፣ የምሰጥህ ነገር የለኝም። ነገር ግን ያለኝን እሰጥሃለሁ። ያለኝስ ልዑል የሆነ ኃያል የሆነ ድንቅ ተአምርን የሚያደርግ የእግዚአብሔር ስም ነው። በናዝሬቱ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ተነስና ተመላለስ አለው። ወዲያውም ተነስቶ ተመላለሰ ይላል። ከነ ድንቅ መቃን waaqayyo raawwatu. Kana jechuudha. Maqaan Waaqayyoo raajiiwwan garaagaraa raawwata. Afuraffaa maqaan Waaqayyoo seexanoota rifaasisaadha. Maqaan Waaqayyoo seexanoota kan rifaasisudha. Seexanoota kan rifaasisudha. Aaboo qaba hundumarratti. Aangoo qaba hundumarratti. Hunda raawwachuudhaaf humna qaba. Kanaaf miti Isaayyaas raajii isaa 9:6 maqaan isaa dinqiidha, jabaadha jedhame. Waaqayyo jabaadha akka irra nuti jennu jechuudha. Maqaan isaa dinqiidha, jabaadha si jedhe. Waan duuka bu'oonni jedhan ni yaadattanii wangeela Luqaas 10:17 irratti. Luqaas 10:17 yaa gooftaa maqaa kee seexanoonni nuuf bitaman ittiin jedhani bar. Maqaa keetiin seexanoonni nuuf bitaman. Seexanoonni nu rakkisaa turan. Seexanoonni nu qoraa turan. Seexanoonni sammuu keenya fudhachaa turan. Seexanoonni hojii keenya gufuu ta'aa itti turan. Seexanoonni hafuura keenya jeeqaa turan maqaa kennuu bitaman jedhan. Har'as maqaa Waaqa jiraataa, maqaa Gooftaa Iyyasuus Kiristoosiin seexanoonni nu rakkisan nuuf yaa bitaman. Ameen. Dhugumatti yeroo kana iddoo garaagaraa taa'anii rakkachaa kan jiran obboloonni keenya jiru. Hafuura seexanaatiin jeeqama, sagalee Waaqayyoo dhagahuudhaaf dadhabanii, abdiif raajii Waaqayyoo namootaaf godhe dhagahuu dadhabanii, mana kiristaanaa dhagahuu dadhabanii, jireenya isaaniif boqonnaa dhabanii rakkachaa kan jiran jiru. Isaan qabeenya guddaa qabu, qarshiidhaaf warqeedhaan miti kan isaan fayyani. Seexanoota kan rifaasisu maqaa Waaqaa isa guddaadhaan isa kabajamaadhaan ni fayyu. Dhugumatti hafuura keenya bittinneessuudhaan akka sagalee isaan dhageenye kan taasisan maqaa Gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin seexanoonni hundumti kan ifataman kan hidhaman yaa ta'ani. Amiin. Kanaaf duuka bu'oon yaa Gooftaa maqaa kee seexanoonni nuuf bitamanii ittiin jedhan. Kanaaf Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoosis namoonni seexanaan rakkatan, warri qoramaa jiran abdii jireenyaa akka argatan, waraanni seexanaa kan itti jabaate mo'umsa akka gonfatan yeroo nutti dubbatu Maariqoos 16:17 irratti aangoo guddaa kiristaanotaaf kenne. Wangeela Maariqoos 16:17 irratti warri amanan maqaa koon seexana ni baasu jedhe. Amannaan maqaa Iyyasuus Kiristoosis seexana ni baasu. Nuus hin rakkistu, nu biraas namoonni biroo rakkatan. Warri amanan maqaa koon seexanoota ni baasu jedhe. Aangoo guddaadha kun duuka bu'ootaaf kiristaanota hundumaaf kan kennan. Kanallee immoo duuka bu'oonni aangoo kana fudhatanii amantaadhaan raawwatanii nutti agarsiisaniiru. Hojii duuka bu'ootaa 16:18 dubbisa. Maal jedhe qulqullichi? Isheerraa akka baatuuf maqaa Iyyasuus Kiristoosiin si ajajeera yeroo jedhu yeroo sana seexanichis ni bahee jedha. Hojii duuka bu'ootaa 16:18 dubbisa. Duuka bu'oonni aangoo wangeela Maariqoos 16:17 irratti yoo amantan maqaa kootis seexana ni baastu jedhee Kiristoos isaaniif kenne san hojiidhaan hojjetanii hojii duuka bu'ootaa irratti nutti agarsiisan. Hojii duuka bu'ootaa 16:18. Isheerraa akka baatuuf maqaa Iyyasuus Kiristoosiin si ajajeera jedhee gaafa abboometti yeroo sana seexannis bahee jedha. Kanadha maqaan Waaqayyoo. Kanadha. Egaa walumaa galatti maqaan Waaqayyoo maqaa akkamiiti? Tarmii tokkoffaa jalatti allaalle tokko qulqulluudha, lama kan tureef kabajamaan, sadi maqaan Waaqayyoo ajaa'iboota raajii ta'an dinqii ta'an raawwata, afur maqaan Waaqayyoo seexanoota rifaasisaadha. Walumaa galatti kan laalle. Egaa kutaa itti aanu immoo tarmii lammaffaa ajaja lammaffaa bilisumatti hin waamin jechuun immoo maal jechuudha kan jedhu waliin kan itti fufnu ta'a. Kan nu barsiise, kan nu gorse, kan nu xoore, kan of nu yaadachiise maqaan Waaqayyoo jiraataaf jabaa, qulqulluuf amanamaa, kabajamaa kan ta'e kan galatoome ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Abbaaf, Ilmaaf, Hafuura Qulqulluudhaaf galanni haa ta'u. Nu haa tursiisu. Ameen.